maal waan godhaniif doorsifamu saba Waaqayyoo, maal waan hojjetaniif laata fayyina maqaa Waaqayyootiin waan raawwataniif, rakkataa waan gargaaraniif yaa saba Waaqayyoo, yaa doorsifnuu jedhani cimsaniis mari'annaan isaanii irratti hin mari'atanii garuu qulqulluun Phexros maal jedhee hojii duukaa bootaa boqonnaa 4:20 irratti nuti kan agarreef kan nageenye dubbachuu hin dhiisnu ittiin jedhe. Yaa saba Waaqayyoo, dhugaaf dhugaa jirtu dubbachuuf, dhugaa jirtu himuudhaaf, dhugaa jirtu ragaa ba'uudhaaf hin callisnu har'allee saba Waaqayyoo. Waa'ee Waaqayyoo, dinqii Waaqayyoo, Waaqayyoo rakkina keessaa kan nu baase, Waaqayyoo rakkina keenyaaf furmaata kan nuuf ta'e, dhiphina keenyaaf gammachuu kan nuuf ta'e, waa'ee isaa dubbachuuf ragaa ba'uu hin callisnu. Phexros faas yeroo sanaa kan argineef kan dhageenye dubbachuu hin dhiisnu jedhan. Kan isaan argan, kan isaan dhagaan sagalee Waaqayyooti. Kan isaan argan dinqii Waaqayyoo raawwateedha. Kan isaan argan humni Waaqayyoo Hafuurri Qulqulluun waan hojjetudha. Har'a saba Waaqayyoo barumsa sobaatiin, barumsa dogoggoraatiin, barumsa karaarraa nama dabsuun, barumsa hin taaneen nuti hin hubannu saba Waaqayyoo. Isa argine isa mana qulqullummaatti abbootarraa baranne, isa dhageenye, isa ija keenyaan argine, isa furmaatatti arganne jiraachuun nu barbaachisa saba Waaqayyoo. Yeroo sana dhagaa saba Waaqayyoo maanguddoonni sun yeroo walitti qabaman maal goonu jedhanii jara kanarratti kan mari'atan. Mata dureen barnoota keenyas maal yaa goonu kan jedhu. Har'a hoo saba Waaqayyoo waa'ee jireenya keenyaaf maal yaa goonu laata? Maal yaa goonu jennee jireenya keenya keessatti gaafachuun nu barbaachisa. Eenyuun gaafanna laata?